Nagaa waaqa saniifaa ta'u warrallee walti dachaane kitaabin waliin dhageen kitaabu jergamtoota boqotu kudhanii qajeeltuu tokkorra. Artiist seenanan tokko garraa Qorneeliyoo jedhan. Namni kunini nama lafkasaarii keessatti nam guddaa askariitiidha kitaabi. Namni kunini nama akka malee waaqa kadhatu jedhan. Fulatanatti dubbii waaqa waan isin jettu abbo waaqi maleekaa itti erge maleekaa waan jetteeni hojii dante dansaa waaqiyaa qaabatee kadhachaan ta'ee dhagaamtee ta'een jedhan. Maaf waaqi kadhachaa Qorneeliyoo tan dhaga. Qorneeliyooni nam waaqa dhugeeffateenin ammoo nam guddaa sirkaalaati. Maaf waaqi kadhasa dhaga. Sababii waaqi kadha nama kana dhagayeefi marroo wasadiitiif dhagaye. Lambawan marroo waaqi kadha nama kana dhagayeefi namichi kunin kitaabi waan jedhu nam waaqi sodaatu jedhu. Waaqi namichi sodaata kadhasa dhaga. Nama gamittarra waaqi sodaata. Namni kun nama guddaa horii qaba sirkaala marcuma guddaa gubbataa ammoo waaqi hin beeku kitaaba waaqallee hin beeku marro jireenyi isa kunini adoo nama waaqi hin beekne ta'ellee jireenyi nama waaqi sodaattaateefi waaqi maleekka tergeedhan har nama ganitti kakalee waaqi rakkoo keessa fuudhe har nama ganitti hawaaqi kalee gaargala keessa fuudhe har nama ganitti hawaaqi kalee salphina keessa fuudhe yoo waaqi fila guddoo geesse yoo waaqi fila ulfinnaa kenneefi kaduri yoo man qabne man guddaa jaarrate kaduri yoo man qabne gaarii guddaa bitate are sodaa waaqa lakkise mana waaqan deem waaqin kadhat yoo durii waaqa jilban waaqan jib yoo durii waaqa dura sagad amma waaqa duratti hin sagadu kun obboleeyyantiyya waaqa sodaa dhabuun abaars akka waaqa hojjeteen dansa qaabatu waaqa sodaan lambatu sabab nama kan waaqis dhagaye maleeka ergeefi lambaan lammeessoo nami kun nam qarqaaru jedhan nami yees bir dhaabbatu jedhan nam beelaa nyaachisu jedhan ar nama gamit gaargala keessa bahe nama gamit arriyyum keessa bahe ammoo nama kisa sun duri rakkoo kee jiru nama gamit qarqaaru jiru obboleeyyan yoo ar nam waaqa kadhattaate nam waaqa guldeem taate ati rakkatan qarqaartai iyes birin dhaabbanne tai rakkata ulla keetiin qarqaar yoo taate waaqis hin dhagahu ado yaamaa olte waaqis hin dhagahu hakku waaqis hin dhagahu rakkata iyes ulla keeti qarqaar kitaabi mattaayoo dhideesse dubbata gaafan beela na nyaachiftanii gaafan dheebon na obaaftanii yesuus kiristoon yoom sii beelofti garrennaan yoo obboleeyyanti tabeel qabtan warra maqaa kiyyaaf jedhettiin hojiti hojjetu warra maqaa kiyyaaf jedhu isaan gurraachallee kennitaniif nama allafirratti uumakan kajeelaa kee jirjeelaa keessa laaltanii ka hospitaala kee jira hospitaala keessa laaltan ta'e yana qarqaartanii yesoon koota jireen hin dhuman seenaa yoo namni qarqaar waaqi rooman argan lamba sadeesso marro nama kan waaqi dhagayeefi marro namni kun taayimii waaqa waliin qabu atar taayimii waaqa waliin qabda taayim beesharaa teetiin qaba taayim iskuul keetiin qaba taayim ofis keetiin qaba waaqi taayim takkeessa taayim qaba masaan waaqi nuuqee masaa 24 masaa 24 kan keessa masaan nu waaqa hojjan jirti masaan nu waaqa kadhan jirti masaan nu waaqa galateeffan jirti masaan nu waaqa kadhan jirti obboleeyyanti yaa'u qoomni waaqa waliin qabaan taate waaqi nu dhaga waaqa hojjeteen dansaalleen qaabat tanaaf maqaa yeessootiin akka waaqi si dhaga yoo feete akka waaqa hojjetante dansaa taate kalee hojjette qaabat yoo feete tokkoffaa waaqa sodaadhu lammeessoo nam qarqaare sadeessoo qoomni waaqa waliin fudhadhu shalom.